Milkaina mari biyale sake sati ge media olana wan tefi medialin ge rai gamu bawa kakaban ipsami cum sasiasa Ethiopia ke sati ge media hudale fi kalati fuladrajer urati marin hayo tafi ogeyi media armach se magala finfinneti ta majra kirmaunde Ceumsa siyaasa Itoophiyaa keessatti gahee miidiyaa hudhaalee fi kallattii fuula duraa jedhurratti mariin hayyootaa fi ogeeyyii miidiyaa hirmaachise magaalaa Finfinneetti taa'ameera. Marii yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa, yuunivarsiitiiwwan Jimmaa, Baahir Daarii fi dhaabbilee IMS, Laadimeed waliin qindaa'uun gaggeessaa jiran kun kaayyoon isaa marii biyyaalessaa biyyattiin yeroo jalqabaatiif gootu milkeessuu keessatti gaheen hayyootaa fi miidiyaalee olaanaa waan ta'eef milkaa'ina marichaatiif gahee irraa eegamuu akka bahaniif ta'uun pirezidaantiin yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa Dr. Garrama Hulluuqaa ibsan. Waltajjii dhimma gahee miidiyaan marii biyyoolessaa irratti qabuu irratti marii hayyootaati. Biyya Niizerlaandiiti nuufiik kan ispoonsarii kunuun faana kan hojjetu jechuudha. Pirojektii adda addaa waliin qabna achi keessaa tokko isa kana jechuudha. Hayyoonni fi ogeeyyiin miidiyaa maricha irratti hirmaatanis yaada biyyaaf bu'aa buusu kaleessuun gahee irraa eegamu bahuu akka qaban Dr. Garrama dhaamaniiru. Mariin biyyoolessaa tokkoffaa hubannoo uummataaf kennuu irratti miidiyaan gahee guddaa taphataa jechuudha. Ofii isaanii hubannoo argatan sana uummataaf odeeffannoo sirrii ta'e kennuutiin barbaachisummaan gahee maree biyyoolessaa kun ulfin akka argatuu fi namni hundumtuu of eeggannootiin akka keessatti hirmaatu akkasumas immoo odeeffannoo sirrii ta'e dabarsuutiin gahee guddaadha kan inni taphatu jechuudha. Marii kanaan mata dureewwan miidiyaa fi ce'umsa siyaasa Itoophiyaa, miidiyaa fi qabsoo ce'umsa dimokiraasii Itoophiyaa jedhan irratti barreeffamoonni ogeeyyiidhaan qophaa'an dhiyaachuun irratti mari'atameera. Barreeffama marii miidiyaa fi ce'umsa siyaasa Itoophiyaa jedhu kan dhiyeessan obbo Salamoon Goshuu jijjiirama biyyattii keessatti dhufee keessatti miidiyaaleen iddoo olaanaa qabaachuu isaanii heeruun ammas marii biyyaalessaa milkeessuu keessatti miidiyaaleen naamusa miidiyaa kabajuun haqaan hojjechuu akka qaban eeraniiru. Muhuraanu miyaaqarbaachuu guddaayoch lahullum galaltanyaa honu lahullum yemmihoon nagar siyaaqarbu. Dhimmoota hayyoonni dhiyeessan karaa loogii hin qabneen dhaabbilee miidiyaatti fayyadamuun yaada isaanii akka ibsataniif yaada saayinsaawaa akka dhiyeessan gochuutu miidiyaa irraa eegama. Yaada miira keessa nama galchuun hawaasa jidduutti wal qoqqoodiinsa uuman dhiphina siyaasaa afarsuun biyyattii balaaf saaxilan osoo hin taane yaada furmaata ta'uu danda'an akka dhiyeessan gochuun hawaasa keessatti hubannoon akka uumamu gochuutu irraa eegama. Hirmaattoonni marichaa gama isaaniitiin jijjiirama biyya tokkootiif miidiyaan iddoo olaanaa qabaachuu isaa heeruun marii biyyaalessaa gaggeeffamu milkeessuuf gahee irraa eegamu kan ba'an ta'uu dubbatan. Keessumaa immoo biyyoota akka Itoophiyaa ce'umsa keessa jiran sabdaneessa ta'an yaadi garaagaraa keessatti mul'atan keessatti miidiyaan seeraaf heera eegee olaantummaa seeraa mirkaneessee nagaaf tasgabbii biyyattii mirkaneessuudhaan yoo hojjete malee balaa guddaa qaqqabsiisuu waan danda'uuf isa kana fooyyessuudhaaf karaa qorannoo karaa barumsaa miidiyaa biyya keenyaa fooyyessuu irratti kan xiyyeeffatedha. Pirojektiin seera dimokiraasii fi miidiyaa Itoophiyaa jedhuun pirojektii yuunivarsiitiiwwan afur dhaabbilee tumsitoota waliin ta'uun hojiirra oolchaa akka jiranii fi mariin hubannoo cimsuu hayyootaa fi ogeeyyii miidiyaa qaama pirojektichaa keessaa tokko ta'uu ibsameera. Mariin hayyoota ogeeyyii miidiyaa fi qooda fudhattoota kaan hirmaachisuun gaggeeffamaa jiru kun guyyoota lamaaf kan turu ta'us ibsameera.